Abdii kabajaan deemu osoo waliin busheessu naannoo isatti dawwala. Wallaahi artichatti gad dawwala. Maal bishaan fidee fedhaani maal ree? Bishaan fideef maal naa fidde bishaan? Maal naa fidde bishaan? Wanni ati bishaan naa fidduuf maali? Qomee ati bishaanuma an akkana dhugan Si- akka nama gubuu kaan tuqi ilaali. Hin laalu si jedhe Abdii bishaan kana hin bahin! Ka mucayyoon akka na jaalattu qorsa naa godhaa isiniin jedhe san mucayyoo nama hunda jibbi diddeertu isiniin jedhe san. Amma mana isii jira ammaayyuu mana isii jira amma. Ee. Amma mana isii jira ee. Galatoomaa galatoomaa ee. Ee akkuma isiin na jaalattee ana malee ijaan lafa arguu hin dandeenye. Waa hunda akka anuma malee yaanii anaa kan akka feetetti na laaluu dandeettu yaanii waan an jedhe illee akka dandeettu akka isiniin jedhe sani. Ashama harka fuune kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu baga nagaa nuu jiraattan fayyaa qabdanii jiruuf jireenya keessan haalli qilleensa maal fakkaata piraankii ajaa'ibaa kaamelaa irratti hojjechuuf deema kabajamtoota hordoftoota keenya achi dhaqee jechaadha kabajamtoota hordoftoota keenya piraankii ajaa'ibaa irratti hojjechuuf deema yaani piraankichaallee maali yoo jettan isinitti himu na wajjin yoo turtan ni argitan jechaadha kana hanga dhuma sagantaa kootii na hordofaa waan kaamilaan hadha taatu hojii ajaa'ibaati yaada addaa irratti hojjechuu deema hanga dhuma sagantaa kootii na hordofaa isin jedha. Eessa galte isaa? Waa dalagu jira. Telefoona kiyya si kaasaa? Hin agarre. As bira kenne. Hin kenne. Wayi qabbanaa jira. Qabbanaa jira. Hello? Telefoona. Hello? Hello? Akkam nagaa jirtanii? Namicha qorsa jaallaa namaa godhu saniimi? Galatoomaan mucaa dheengadda isin bira dhufe sani. Ee mucaa magaalaa. Ee isa. Ka mucayyoon akka na jaalattuuf qorsa naa godhaa isiniin jedhe san mucayyoo nama hunda jibbi diddeertu isiniin jedhe san. Amma mana isii jira ammaayyuu mana isii jira amma. Ee. Amma mana isii jira ee. Galatoomaa galatoomaa ee. Ee akkuma isiin na jaalattee ana malee ijaan lafa arguu hin dandeenye. Waa hunda akka anuma malee yaanii anaa kan akka feetetti na laaluu dandeettu yaanii waan an jedhe illee akka dandeettu akka isiniin jedhe sani. Akkuma isiin ajaa'ibatti na jaalattu gootanii jennaan qorsi kun dalagee jennaan waan barbaaddan isinii kenna ta dura jedheen alatti illee jechaadha. Galatoomaa galatoomaa. Galatoomaa. Isin maan akka ajaa'ibaatiin ammaayyuu na bira jirti isin man isii jiraa jiran. Ee bishaan isin na kennitan san harkaa qaba. Ee. Akkam godha? Bishaan harka qicadhee moo? Bishaan isin na kennitan san harka qicadhee uffataan tuqa koo qaama isiitiin tuqa. Amma ee nam tokko bira hin jiru anaaf isii qofa isii amma kunoo na cinaa teettee jirti. Maal taate abdii isaarra? Maal haasa'u jirta? Tole isin maan akka wama an jedhe illee haa dhageettu akka ana malee dhiira biraa ijaan hin laalle humnaa ol akka isiin na jaalattu akkuma isiniin jedhe sani. Bishaan harka qicadheeti dirqama fuulaan tuquu qaba moo uffataan tuqa moo qaamuma fedhe haa tuqu? Qaamuma tursiisaa? Tole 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 ishi. Booda waan irra gahe isinii hima anoo. Tole Abdi. nagatti. Maal taate ni sakaraan ta'e? Hai maal? Maali? Maal taate? Maal? Maal isa ta'e bishaan? Ko maal? Maal? Maal maal taate saati? Fayyaan kun maal asuu jirti? Kee maal haasa'u jirta maal? Homaan haasofne kun bishaan kun oowwamuun qorra. Laal natti dhaqi! Maal taate abdii? Leen qorramuun oowwara. Abdii sabata akkanaa dhiisi. Itti itti qadaati wallahi yoo rabbi sodaate waan akkana kanaan sifaatiin. Maal taate saati? Maal asoo jirtu silaa duratti maal asoo jirtu amma waan amma asoo jirtu lafaan itti qadaadi kan. Waan haasa'u dhageeffadhu sitti maa hin qorramu. Maali bishaan maal filaalan hin qorraa fi dura laala mootummaa si laala turan. Hai maal taate? Kaameraa maal taate? Fayyaa qabda? Ati fayyaa hin qabdu silaa maal taate? Laalli qabaati ka qorru ka oowwu ka kufanaa laala. Laa gattaa ilaala maaliif laala Sitti saan? suuna duuka Ani qorru. maaliif laala silaa natti waan laalu sababni maali? Laa bishaan kana yoo anu ofitti cullee hin qorrullee hin oowwu hooma inni ta'e wallaalee. Natti hin fedhu laalu kalaas. Hai maal taate? Ati maal asoo jirtu silaa? Eenyu? Amma amma maal asoo jirtu? Waan haasofne hooma jiruuf jireenya haasofne maa. Hai bishaan irraa bantee maa akkana dhaabbataa raati? Laa qabeetii. Hai maal taate? Abdii Qorri gattaa'e. dhageeffadhu kan mee dhageeffadhu. Maal taate maa? Qoos deemee as Si deemee. dhaggeeffadhaa itti. Maaliif maal? Bishaan itti qadaate yalla. Haa itti qadaadee maal? Maal kootaa maal alees? As kennu. Maali? Deem bishaan ganna kee sagaara deemi. Ganna kee kootu. Maal? Deem ganna kee saati maal taate maal si jijjiirate? Hai maal taateeti? Ati maal kaatee raawwatte? Maal kaasee dhaabbataa tuu maal taate tuu waan taate na ajaa'ibu jira maal as Laa telefoona. bishaan kun qorra moo La qorra? la gattaa'e ilaaluun. Maal taate? Kameraa iyyaan qaba. Ilaalu si jedhan gattaa'e abdii. Biyyoo qabdu sana. Haa kootu hoodhu bishaan ta'e. Kootu. Bishaan gannee Ee kana kee jira kootu. deem gannee deem gannee. Kun olaan hoodhu foofeeti. Maal taate? Kun qadaaddaa jira bishaan. Ati maal ati maal as hojjetu silaam? Maal haase? Maal as hojjetu nama wajji telefoona? Maal jedhee haase? Bishaan raabbanii ni dhiise abdii. Hai maali Ati bishaan? maal as hojjetu sila? Maali? Maal siirii dalaguu eegalte moo? Hai zirii waan jiru dhageettee? Ee waa waayee as hojjeta waa dirii waan takkaa waan takkaa hin dhagee yoo waan akkana dalaguu eegalte. Eenyu nama waa godhuu eegalte? Maal nama waa goraara siin jedhe moo maal? Fayyaan qabdu isaati maal taate? Waan akka as hojjetu si dhagaa. Namicha kalee ani mucaa kalee si jedhu Ee hojii barbaade isaan bira. hojii barbaada hojii siirii barbaada. Hai dawaa nama na jaalachiisu itti naa godhe jetti jetti hin jirtan. Een tokko jira. Bishaan bishaan itti naqamu ni qabadhaa moo akkam godhaa yoo akkam godhe na jaalattee itti nama akkanaati. Yoo mees waan akkanaa yaaddu eegalteeti. Hai Maal taate isa? bishaan maal gochuuf irraa bantee natti hin deemte. Bishaan ka dhugan ka maal taate? Bishaan ka dhugan yoo ta'e maal duraan hin qorraa laali jettee bishaan natti hin bitee maali? Maati bishaan jidda? Bishaan dhiqataa jirtu? Bishaan dhugaa jirtu? Wallahi nama akkanaa sin seenee rakkoo bahee sana kiyya itti silaale malee waan namni durarratti dalaguuf dhuftaa inuma iyyaan hagamuun muqaffara seete mugurra bira haasofteet maal natti naqu bishaan ka deemu. Ati yoo mi'a seerii dalaguu eegalte rabbi mata keetu na ajaa'ibsiisu. Ani dalagaa jira. Ani dalagaa jira. Maal asuu jirta jee namichaa wajjin maal gochuu dha jetti nama biraa maal godha goota. Namni dur nama bira dhaqee bakka tapha dhaqee barbaada ta'ee dalagaa nama biraa maal godha. Amma kana dhiisii kan waa'ee bishaanii dubbadhu. Bishaan kana dhugisiif qorsaa. Hin dhuguu siin jedhe bara abdii. Qaama kee irra buusii. Maaliif qaama abdii gadi hin bari bishaan. Na dhageeffadhu. Wallahi bishaan hin bari qasaman billaa naaf ta'u loluu deemte. Ka'ii kabajaan deemi mana kana wallahi yoo si xiyyeetti si qabsiisan. Abbaa manatti hin dawwalaan. Qogattaa maal taate? Itti dawwala. Qogattaa yookaan bishaan kan si jissan. Wallahi itti dawwala ardichi wallahi billahi namni tokko abbummaan fedhee hayyama kee malee ulaa tan sitti seenan dhiyoo tanaati gartee miti. Sitti seenan anumarra telefoona godhi ana sarrafnaan jedhe. Wallahi saniif abdii osoo borummaa teenyaaf nu jidduu jirtu hin banne osoo waliin busheesse kabajaan deemya jijjiiramte jirta ani argaa kee hin fedhu kana booda. Deem abdii deem abdii waliin busheessi nu deem. Nagaan deemi kun dhufa. Amma bishaan qulqulluu kan osoo Bishaan ati sodaattu. qulqulluu duuba maali? Anatti maal abdii ta'uu bar na shakkisiisu jirta. Wallahi dhugaa feeta. Nama akkuma kana na sodaata akkaatu yaadatu hin beeku shakkine shakkii hin qabu. Aslan. Amma kabajaan bishaan kee fudhadhu. Laa bishaan fudhadhatummaa. Bishaan biraati. Maali bishaan dhugu bishaan dhuguu dhabee siin naaf duraan bishaan dhugu. Lixxa ibiin oowwamu. Duraan gisee bishaan qabattee dhufte duraan numa dhuge wajji garuu bishaan dhuginaan jechuu kan kee akka hin qorraa laalii jechuun kan kee maali? Eessaa dhufte? Takkaa naan jettee beektaa kana dur? Dur nama nama laala namatti qaamatti nama naqanii bishaan qorraa qabbanaa laalanii harkaan qabadhu laal kan ilan sirkirti. Abdii maal taasisa? Fayyaan qabdu? Barre harka kanatti waan hin beeku. Ee waan hin beektu miti. Waan hin kan keetillee akkuma wallaa sanitti bishaan keetillee fudhadhu abdii kabajaan deemu osoo waliin busheessu naannoo ishatti dawwala. Wallaa artichatti gad dawwala. Maal bishaan fidee fedhaan maal ree? Bishaan fidee maal naa fidde bishaan? Maal naa fidde bishaan? Wanni bishaan naa fidduuf maali? Ati bishaan waan akkana dhugan akka nama gubuu kaan tuqi ilaali. Hin laalu si jedhe abdii bishaan kana hin bahin! Abdii. Laa tuqi ilaali ka bishaan. Wallahi abdii kabajaan deemu qasaman billaa deemu kabajaan. Si facaa osoo si facaasi. Laa hayi. Si facaasan. Wallahi abdii natti facaasanii gattaa'e. Wallahi wallahi kabajaan deemu. Si'i bar. Abdii gargaari. Aboo bishaan hoor. Abdii bishaan kee fudhadhu kabajamtee. Haa kunoo balbala irra si jisseera ta'i. Kunoo deemi kunoo anaafitti as taa'e. Gorsa kee filee fudhadhu gorsa qabda. Maal ta'a? Maal ta'e ati maal taate silaa si wajjin malee maal ta'e? Ka bishaan deessituu maal? Bishaan deessituu kan abdii anu dawwaluu deeman amma safaata. Piraank si godhaa jiru. Piraank wallahi piraank piraank dhiiroo. Abdii waan kana kan dhiisi. Wallahi piraank si godhaa jiru. Ijaan qabdu maal taate silaa? Kunoo kaameraa laale. Ilaalu kaameeraa. Wallahi dhiiroo kaameraa. Ilaalu kaameeraa. Koo dhiifama siin jedheera. Namni kamiyyuu karaatu yaada kamiyyuu karaatu si dhufa yaadaa qabda garuu. Si qofaa miti ijoollee dura dalageera dhiifama. Naan irratti dalaga waan akkana irratti dalaga wallahi safaata maal. Tayyoo gaffaa hiikaa dhiifama. Hin fedhuu gabba'uu maal yoo mirga hin qabu daruurii kaameeraa dura dhaquu qaba. Kaameeraa beeka kaameeraa keetti piraanki jedhaa yoo isiin waa jette narratti naqaatee jechuudha asla. Wallahi laziin kunoo bishaan qulqullu. Haga hunda na shakkisiis na shakkite moo. Maal Haa kunoo laal bishaan qulqullu. Hoo hoo dhugee. Natti naqin. Sitti maama nagaa miti dhugee si garsiisa hoo. Dhugi ati dhugi. Deema abbaa keetti jaalladhu. Kalaas piraankiidha kaameraa. Kaamera dhiifama naa godha. Maaliif maal si godha isaaf dhiira narraa dhiise. Namni akkamitti homa akkanaa kanaa hoo yaada akka piraankii namarratti arga. Amma dhiifama naa godha kaamera. Dhiifama maali si godha isaa? Haya, eessumaa yaaddu maal kanaatu si dhufe duraa yaaddee jirta namatti waan akkanaa godhu. Namni si jaalatu malee miliyoona si jaalanne jaalachiisu jecha gara siini dhala iddootti dhiiste ho'a. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa akkuma agartan kaamelaan baay'ee natti aartee dhiifama naa godhuu diddee narraa gad deemnaan jettee balbala na cufattee balbala na cufattee inumaayyuu akkamitti waan kana yaaddee inumaa anatti waa yaaddee jirtaa maal maalidha naan jette akkuma jalqaba isiniin jedhe piraankiidha an piraankii isii irratti hojjechuudhaaf saganteeffadheetumaan dhufe malee waan biraatiif miti isin gabbaatee jennaan kaameraa dhuffadhee akkanatti irratti dalagee akkuma isin agartan kanatti baay'ee rifachiisee an duraayyuu isin rifachiisuuf yaada kana fide malee waan biraatiif miti kana yoo isin naa eeyyamte viidiyoo kana gadhiisa yoo isin naan eeyyamin gad hin dhiisu viidiyoo kana namoota hedduu irratti hojjedha jedhee abdii guddaa qaba namoota hedduu irratti erga hojjedhee xumuree ka'een booda viidiyoo tartiiba tartiibaan isinii gadhiisa kan jedhu abdii qaba jechaadha kabajamtoota hordoftoota keenya kana hanga dhuma sagantaa kootii waan na hordoftaniif galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedha warri viidiyoo keenya jaalattan like godha yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa isiniin jenna nageenyi rabbii bakka jirtanitti isin bira haa jiraatu nagaan nu tura.